simale nambarree ana singallee. Siingallee koo akkam nagaa keeti jirta? Intaloo eessaanirraan naa bilbilaa jirta? Biyyaatiyoo neetwoorkiin badeera. Mee ati akkamitti neetwoorkii argattee naa bilbilaa jirtaayi? Ooyee simalee koo jirta miti ati ani baay'eedhuma nagaa kooti galata waaqayyoo jira. Neetwoorkiin hin jiru neetwoorkii nurraa balleechanii jiru. Ani amma bakka nammaani si bilbiladoo argite gudii jetta laali. Muka meetira meeqa ol fagaatu meetira 200 kan ol fagaatu gubbaa yaabeen achi gubbaadhaa si bilbilaa jira malee neetwoorkiin lafa hin jiru. Maal jettamee siingallee koo maa itti muka ol koree kan si bilbilaa jira jettaayi? Maal intala koo neetwoorkiitu mukarratti biqile moo mootummaa biyya keenyaatu neetwoorkii mukatti ol fannise? Gudii qabdaa matoo? Maali haadha koo neetwoorkii aniyyuu akkuma tasaatan argadhee neetwoorkiin hin jiru sirriidha. Egaa mootummaan neetwoorkii saba keenyarraa balleechuunsaa baay'ee nama gaddisiisaa waan godhan hin jiru. Yoo falminee sumaa furmaata dhabne raalli baay'ee ulfaata. Egaa maal jechuu jira? Eeyyeeni dhugaa jettee siingallee koo obsa nu barbaachisa. Mee gaaffii si gaafadhu qaba asumaan naaf deebisuu yaalta? Egaa akkuma beekamu Oromoon keenya biyya garaagaraa keessa kan jiru garaan isaa quuqama kan qabu. Haa ta'u malee akka Oromootti immoo guyyaa tokko egaa dhugaan Oromoo hin mul'ata jennee abdiidhaan eegganna. Mee sabni Oromoo ta'e haalli qabsoo, haalli jireenyaa, haalli nageenya biyya keenyaa maal fakkaata? Mee isa kana naa ibsuu hin dandeenye? Tole haadha koo waan biyya keessaa akkatti jiru qooyi sagaleen si dhageechisa. Simalee koo dhageeche mitiiree kunoo kanatu jira akkanatti magaalaa keessa yaa'aa jiru. Qeerroon keenya immoo meeshaa isaa hidhatee mirga isaa falmachuutti jira. Isaanis akkanatti jiru. Aanaan jedhu gisee baay'ee qeerroo biyya alaa jedhu waansaa kana garuu hin beeku. Maalni qeerroon biyya alaa jedhan kun maal hojjechaa jira? Maalirra jira? Mee waa'ee biyya alaa kana natti himi. Biyyi keessi kunoo akkanatti jira. Qeerroon biyya keessaa cimsee qabee jira. Kanaaf warri biyya alaa jirtanii kun qeerroon alaa kun maal keessa jira meenan? Waaw, siingallee koo qeerroon keenya baay'ee nama gammachiisa kan biyya keessa jiru. Ishoo ammallee ittuma fufaanuuf jabaadha. Qeerroon keenya biyya alaa moo aaraa? Qeerroon keenya biyya alaa keessa jiru ikkoo amma funyaanitti qabsoo baasaa jira bare amma funyaanitti. Egaa akkuma beekamu ilmi Oromoo lafa jiruuf mana jiru keessatti quuqama namni hin qabne hin jiru beektaa? Haa ta'u iyyuu malee jechuudha gaa isin amma meeshaa tokko godhattani warri biyya keessaa unimmoo meeshaa ajaa'iba qabnan jetture. Meeshaan keenyi jechuudha meeshaa addaa gatiin isaa xiqqoo gadi bu'aa garuu hojiin isaa immoo baay'ee guddaa kan ta'edha. Meeshicha sitti mureen meeshicha immoo guyyaa uftu naaf dikoo tokkanaan hin jennee qooyi sagalee isaan si dhageessisaa bara. Kun akka maleedha. Ofii maalinni maqumti meeshaa kanaa silaa akkamii misaa'ila jedhamsanii garamitti dhukaasaa jirtu? Gara buufata waraanaati moo gara maasaraa mootummaati? Ofii dubbiin garami misaa'illi keessan kun garamitti dhukaa jira? Misaa'ilicha jedhamsani moo maali maqaan meeshaa keessanii meenatti mi? Oora gudiidhuma qaba qeerroon alaa kunuyi. Yaa siingallee koo ati meeshaa keenya dinqifattee? Egaa warri biyya alaa jiru akka sooressateen beektu reeti. Meeshaan ittiin amma jechuudha dhaloonni keenya dhukkee walirraa kaasaa jiru jedhi onlaayinii gubbarraa, feesbuukirraa, telegiraamiirraa, miisenjeriirraa maalidha meeshichi maqaan isaa? Bilookkii. Seefii godhoshii bilookkii jedhama. Ittiin jechuudha warra xawalwaallee warra otoo hin argin dhugaa fakkeessu warra otoo waa tokko hin argin dhugaa fakkeessee
koomentiidhaan bakka nutti dhiphisu warra koomentii irratti wal arrabsu warra as fakkaatee achi fakkaatu ittiin xaragaa jira uummanni keenya onlaayinii gubbaarra meeshaan keenya onlaayinii kanarraa jechuudha bilookiidha argitee yoo danda'ame guyyaa dhufu si fidee ufaa garuu egaa waan dabarsan natti hin fakkaatu malee kunoo akkasitti uummanni keenya akkasitti qabsoorra jira jedhi qabsoo ajaa'ibaatiin Ajaa'iba! Maali dubbiin bara kanaa namaan galu waansaa jiru? Anan jedhu maanni waansaa bilookiin inni jedhamu kun?